الراكا فتا. إيه ورا اوكي عبدي. أودي بقى دارين شيء والبلد الرجاء في دارين شيء. داري متي كوي كوني. أكنا ما سيبرتشو نقطع كمنا كذي نمنا. سيبرتشو كمنا. الراكا فتا No. الرد ديبسا الراكا فتا. دارين جاي نانجا دلال كنو أس دراكنا جدا جزين أرجيت إنجا كبجما Nam fida waba yen fida كبجما هذا فاتيدا أكيد راجستان أنجلي نبيل الله جزين أرجي كبجما هذا فاتيدا أكل. so nama wayiti ututi karara deemaa jirtu dudubaan suuraa si kaasee namatti erge beektaa biyya wayitti nan suuraa lafaatee barbaannaa jedhan Nyaata gochuun. laasu أرجع مرة فيديونا يرجعني مرة ماكينة كذا تاعنا ورا بسمو أرجع gaafa tana shunkurtii faa dinnicha faa baattee deemta fakkaata beektaa baattee caamaan kee miilli kee gamaa gamaa شنكرتي متي بار ما شنكرتي أنت كا تيك توك يملي ديمن بيكو جزء كاسي وابي تو تيك توك يملي ديمن بيكو أنا بار كلام غبا أو ديمو بار أو زمر قلنا سيف فكات ماكينة كيسان نورا بن يا لايك akkasuma bar ati yoo waraabamtellee noormaala namni feemasii jabduudha waan taateef Uno kana namni qisiifata waan ta'eef naa ergi keessaan naa ergi maal kiyyatti bichaa kolfite waafuu sun jala gara jiraadhati ummanni waafuu dhubarate Maa udduu qofa dudduba kee qofti kaasanii barshee duuba qofa nooraa ban dura deemtaa fi duuba deemtaa fi wallaalle isin lamaan keessan deema wal janajjanadha waan jaallawiiti fuula keessan irraan magagna jedhaa jira deemamee wal bohaarsa magaga wayya sabriyyee dubbu nan duuba dhaabbatanii na waraaban qooman luuxiin kunniin akka namichi nu baane namni guyyaa san na waraabe qooman luuxi inshaallah na alatulla aleeki abeeko wallah na duuba dhaabbatanii na waraabani maal taatan isin ana akka waggaa tana gahe na fakkaate poostii godhuyyuu jedhaaf argise takka viidiyoo kana akkuma waan guddaa na waraabanii kanatti asii fudhanii Ameerikaa ergan akka waan waraabanii kanatti Ameerikaa ummanni kun duduu isaan bira taa'ee isaan bira qama'ee isaan bira mirkaanee isaan biratti onna jedheeti bar qaata na onna bar waa ummata isin fakkaata isin alhamdulillah yaa fadiloo eessa badee mana ijaaraara jaartii fuudhuudhaaf mana ijaaraa isaanii badee wal fuudhuudhaaf haala qilleensaa tolfataa jirra. Akkuma dhaabbata kanatti waggaa kurnan takkaa fi kudhan booda jaarsa argadhu. Maal uffattee dhufte gara jalaanatadha. Wannoo jaartiti. Ustinibsi. Shamarran lolaa shamarran lolaa qabdu waan akkanaa uffattee dhufte. Ustinibsi yaaratee na uffadhee dhufe. Maaltu dhufa? Haadha seen muslimsi. Ma. Qooma keetiin bareeduu eegale sila ispoortii seentee. Chestii baate. Siddis baakii jedhan san baafti. Mee akkana godhu. Akka. Sirbu. Bakka sirbu san hin geenne dhagaa kaataa qofa. Arra guyyaa guyyaatti jooyin gootu san amaara tokko hojii taphanne. Akkana godhu akka waraabsan. Beerri amaaraatu miira keessa galte. Ridwaan Adam Shee Abdallah ilma akaakayyuun sheekaa akkam Weetiin bar qooma akkasiisan baasa jedhee ka'eetiin jira paastaa ta'ee achi keessaa badee
qoma baasuu dadhabe. In sirbu ka Isaaq Zeenuun sirba kareedii sirbuu dadhabe guyyaa tokko wal bira ta'anii. Isaaq Siksbaakii qubaan baasee bara harka isaa laalime xiqqishuu takka qubbiin isaa quban qabu. Hagaan maachi Abduu Femba siddis baakii baasa jedheetiin inshaalla dhoqqee dalarraan darban ta'e. Badha. Miskindichi achi sibiila harkisaa olee achii galee ruuzii qataqqatee rafa. waan baatii jaanarraa akka falmee qabbana keessa dalaga. Beena nuuyyuu dalaguu ennaa nuu waliin deem bakka kenna san. Ati feennu. Wallaa sibiilaan kaasu argitaan waliin seeni. Ati feennu. Sibiila kaasuu fedhaan. Ati feennu. Anaan makii. Sibiila ati kaaftu abbaa lama hin kaasan dachaa sadi. Wallaan kaaftu. Gaafa haati seenaa kun ogarraa kana na seensistee baate beerri arabaatu nama alalte wallaa akkasi barqoomni kun na badhatee baraan. Jalaanoo maal Ani kana beeka gizee sibiila lafa ol fuudhanii ani wannoon beekaa miti asii dhaqee irree kan ofirraa fixa jedhee gizee asii sibiila kana lafa ol badhadhu beerri arabaatu laal ijuma kan akkana nadhaabanii na laalan. Hayyee ka gubbaa sibiilaan baaftee ka jalaa maaliin baaftee rakkoon shamarranii amma ka jalaa kana baasu gaafadhu yaa jiran. Warri hudduu lummuutti akkamitti haa baasu. Ka jalaa yeroo baay'ee wanno gizee taa'anii jedhan istaayilii ittiin taa'antu jira gizee taa'anii akkana lafa walitti qabatanii taa'u osoo hin taane xiqqoo si akkanatti. Warri xaawlochi. Akkana taa'uu qaban. Akkamitti. Duubatti xiqqoo si duubatti akkanatti. Badhee kaayanii taa'uu qabanii. Duuda dabsanii. Guutuun isii kun ammoo jala jirtu dabde bakka ciiftuu kaatee dabaa jirti. Mee warri dabdanii taa'aa jirtan akka maatii waaxee jirtan kanatti warri rabbi isiniif beeku lakkoo tokko barreessa. Warri bakka ta'e irraa jijjiiratanii hudduu dabsanii taa'aa jirtan lakkoo tokko barreessan. Barreessan sodaatina kunoo. Eebalaan buutee akka jiru naafi Roomaan. Iliyaas maa dabsanii hudduu guddaa baasu barbaadatti. Taa'anii hirri barraa hundi keessanuu. Amiraa, Jimmittiikoo, Sabboontuu, Oromooto, Maayilaam. Ammallee gizee taa'an teettanii yettan lukotee san akkana wal jala butadhaati akkanatti akka jaartiin pirezidaantii maammee gaafatti kisiingii pirezidaantii maammeen godhuteettu sanitti akkanatti teettan gizee teettan. Afanii. Ammallee warri jaartii qabu yoo jaarta kanaan gargalchee gubbaarra bahee hudduu baasaa yaanitti yoo gabbue. Dhugaadha. Laa. Akkasitti hin baasu. Akkamitti. Taa'ii namicha kana karaa akkana na haasofsiftee namichi qoraana zaaba na godhe. Karaa akkana na haasofsiisee namichi qoraana zaaba na godhe. Wallaahi waan kingoon naa barreesse qoy si ergaa wallaahi qoy waan inni naan jedhe keessaan sitti himaa qoy. Yoom. Laali miseenjera. Koomentii jala jira. Keessaan naa barreesse qoy si ergaa. As jalaa si dhaggeeffataara. Maal godha inni bakka hin deemee hin dalagatu. Ergiga. Barumsarra jira miira keessa ba'a. Warri dabbaan qabne haa baasu. Wadda saree jedhiin. Akka inni siin jala sun sirrii jire. Wallaahi sirriidha. Safuudha jettii Oromoon akkamitti barsiifna re. Barumsi safuu qabu amma nuti waa'ee warra xaawulaa barsiisaa jirra malee safuu cabsaa hin jirru. Ticher. Barumsi safuu qabu. Asli rakkatee safuudha itti erga. Wallaahi anammoo ijoollee barsiisuudha garuu wallaaltonni tokko tokko Uummanni keenya safuu jedhamu doktorri gizee jaartii deessisu gizee infekshinii jechuudha qaama hormaataa kana nama laalu. Luka namaa onna dhee laalaan jiru luka namaa addaan qabee. Addaan qabee laala'e. Taadaan gizee nam doktorri tokko dhufee waa barsiiseetiin jedhu maaliif safuu jedha. Maaxanii yoo miidhame bar sibiila itti naqanii bayyadanii. Okkoo kana bar. Amma maaxanii yeroo tokko tokko ulfa qabatu yoo yoo inni bishaan qabatu dide ispermii dhiiraa kana qabatu dide yoo qaawwa yaase safuu jechuu eegalsedha hin bayyadan.
Doktora akkatti itti qabee ibsee ilaale. An lubbuu tiyya malee gosa hin qabu habiibii kiyya. Gosa tiyya jechuu dhagaye mucattiisuu tanaan jedha. Yoo na jaalattan akka Oromootiin na jaaladha maal gootan gara gosaa fiiddan inshaallah. Ayyaa qaba uummanni sila. Gosti ta'e badiidhaan jedhu isheetichi dhiyootan. Badiidhaan jennee bar gosti danteellee isa himanna jechuu dhagahe. Waa gosa badduullee miti. Waa maatii badaarraallee baane gisee duuba kee qoradhe. Maal ma godhuuf duuba kan qoratan wanni qorataniin maal inni inshaallah maal barbaaduuf duuba kiyya qoratan na ajaa'ibaa bar. Si fuudhuufi kaa saayimannaa dhaate dhugu. Wannummaa isaan hojjetanii zarii tiyya qorataniin maali? Shari'aatamtu zarii isii qoradhaa jedhe. Saayimannaa ati dhuguma saayimannaa. Wallahi saayimannaa miti garuu saayimannaan ollaa kenna malee. Gootame ati. Maal rakkatte ati? Qaraayyoo akkana gosa tiyya barbaaduudhaaf halkanii guyyaa jooraadha uummanni jooraan kun. Dhiisi abbaa aburu shayini bira gootateetiin daawwaa godhu gootatame himadhu. Zaani madhu. Sheedama. No. Eenyu warra dheedhii nyaatu sanii maal garjeedha. Garjeenni dheedhii nyaata amma shamarran garjeetta mataa. Taasamanyeedha dheedhii nyaanni warra dheedhii nyaatu taasamanyee. Qoreedha. Gara citteen hayaatu gosumatti himadhu bakka an heexosa. Heexosni gara keenyallee jira bar gara kokkossaa jira heexosni. Kokkossaa keessa jira heexosni. Bakka eega gosatee himachuu sodaatte anuma himadhu gosata akka jedhan hawaasni heexose. Badiidha jedhaa jira warri si beeku kuno. No badiidha illee miti badiinis naannoo kennaa saayimannaanis naannoo kennaa garjeennis dikkoo nurraa gaffagaataa wal badiinis akkas laa. An gosa tiyya namni beektan hin jirtan namni gosa koo beeku hin jiru. Adamooyyee. No namni gosa kiyya beeku hin jiru an. Yoo himadhe baay'isawee gosa bareeda garuu ni maddu an. Akkuma maqaa kan kootii san dhossee irra taa'ee waggaa meeqa taa'uu barbaada. Ta'aadamu. Ka maqaa kiyya bar dhossee irra taa'ee waggaa meeqa taa'ee dhiyoo tana baasee bar akkamitti akka hin beeku ani. Doodaa. Badiidha jedhaa jira kun warri haadha abbaa kee beeku. Wallahi badii miti rabbi kakadhe. An badillee miti saayimannaa dhallee miti. Akkasin jettan adamoonyee dhallee miti heexosallee miti. Wallahi. Allujaanallee miti. Miti bakka miti Idris niknik. How are you? Aslifas. Ndenesh. Darani. Anta small baby. Ini. Wanu jige. You small. Me. Abba Karri gosa keessa Abba Karri baay'ee bareeda. Abba Karri warra qamara eenyuti? Warra qamara eenyuti Abba Karri? Abba Karri Omar Suleiman sa Abba Karri. Abba Karri akkas. Idris asli walitti dhiisa gosa hin qabdu ati inni madhu gosa koo maaf inni manne beektanii an gosa kiyya waan inni manneef an kabira hafe arsii ta'uu kan koobichaa iyyuu himadhaan sila arsii ta'uu iyyuu akkana beekan hin fedhu ammas taree deebi'ee arsii keessaa eessatti akka laladhee akkana beekan hin fedhu maaliif jennaan uummanni qoosha qumbureen kun gaafati waan tokko dogongorte achi taree maal godha gosa keetitti lufa amma dheenga dabar sheettichi gosa kan kootiin dawaa godhuu eegalee bara. Arsii ta'uu kan koo bira kutanii bakka dhaladhe kofalee wannoo aanaa kiyya bira kutanii gosa kootiin dawaa godhuu eegalan. Boruuf iftaan ammoo haadhaaf abbaa kiyyaan dawaa godhan. Kanaaf inni mannee bara. Namni gosa kootiin dawaa godhuu eegalee nagee ammoo zaaree ammoo mindinoo wan jedhee yaaduu itti jira. Understand me? I can see you smile. Hello. How are you? I'm doing fine. How are you doing? What are you doing? Yeah. What is you are doing? Long time. I'm me not to see you. You were you Badu. Yeah, right? Let's go. Yesterday, today I'm win.
I'm win you. Okay. I'm win you.